Harka fuunee akka moltanii kabajamtoota daawwattoota keenya AMN sagantaa afaan Oromoorraa qophiin keenya dhimma waqtaawaa irratti xiyyeeffatu jalqabeetu kan jiru. Qophiin keenya dhimma waqtaawaa irratti xiyyeeffatu har'a keessattuu paartileen siyaasaa garaagaraa paartileen morkattoota biyya keessa kan jiranii fi socho'aa jiranii misooma biyya tokkoo keessatti nageenyaa fi tasgabbii gabbina dimokiraasii biyya tokkoo keessatti gaheen isaan taphachuu danda'anii fi gaheen isaan irraa eegamu maadhanne kan jedhu irratti xiyyeeffachuudhaan marii kan taasisnu ta'a jechuudha. Keessummaan as na fuulduratti argamu keessummaan keenya obbo Mul'ataa Huseenidha. Yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaatti barsiisaa saayinsii siyaasaa fi hooggansa misoomaati. Isaan waliin turtii kan taasisnu ta'a. Isin daawwattoonni keenya hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu waliin akka turtaniif gamanumaan sin affeerra. Barsiisaa Mul'ataa Huseen yeroo gabaabaa qabdan keessaa yeroo keessan aarsaa gootanii gaaffii fi deebii akka waliin taasisnu dhimma ammaan kaase irratti eeyyamamoo ta'uu keessaniif guddaa galatooma ulfaadha. Ulfaadha galatoomaa isin. Mariin keenya har'aa paartilee siyaasaa paartilee morkattootaa biyya tokko keessatti jiran keessattuu biyya keenya keessa jiran gaheen isaan nageenyaa fi tasgabbii biyyaa fiduu keessatti gabbina dimokiraasii irrattis gaheen isaan qaban maal fakkaataa isa jedhu irratti xiyyeeffachuudhaan kan mari'annu ta'a. Dhimmi irratti mari'annu kallattiidhaan isin ilaallatan yaada maaliif barsiisaa saayinsii siyaasaa waan taataniif jechuudha. Kanaaf gaaffiin kun ni jalqaba. Nageenyaa fi tasgabbii biyya tokko keessatti yookaan biyya tokko keessatti nageenyaa fi tasgabbiin akka uumamu itti fufiinsaan akka jiraatu uummannis immoo irraa fayyadamaa akka ta'uudhaaf gaheen paartilee siyaasaa fi paartileen akka waliigalaatti paartilee morkattootaa maal fakkaata? Nagaaf tasgabbii biyya tokkoo fiduu keessatti paartileen siyaasaa or paartileen morkattootaa shoora olaanaa qabachuu danda'u jennee ilaalla. Kana jechuun dura mee nageenya jechuun maal jechuu waan jedhu sanarraa xiqqoo inti tokko kaanedha. Nageenyi hiika guddaa qaba biyya tokko keessatti. Nageenyi kan paartii tokkoo miti, kan mootummaa tokkoo miti, kan qaama hundaati jechuudha. Nageenyi gaafa jiraate ilma namaa qofaa miti, bineensi bosonaas gammachuun kan jiraatu jechuudha. Dubbatee hin haasa'u malee bineensi bosonaa fi lubbuu qabeeyyiin kamiyyuu nagaa barbaadu jechuudha. Iddoon nagaa jiru nageenyi ibin kan waaqaati. Namni bar anaafatti har'a galgala hojii oollee ganama walitti dhufnu nagaa bultee waliin jenni. Kana jechuun nageenyi waaqa biratti hiika guddaa kan qabu ta'uu isaa agarsiisa jechuudha. Nagaa mirkaneessuu keessatti nagaaf tasgabbii fiduu keessatti ammoo qaamoleen hundi shoora olaanaa qabu jedhee ilaala. Keessumattuu qaamoleen maqaa siyaasaatiin socho'an paartilee morkattootaas ta'e paartiin biyya bulchuu shoora guddaa taphachuu danda'a jedhee ilaala. Paartiin biyya bulchuu wantiin guddaan dirqamni guddaan paartiin biyya bulchuu qabu keessaa inni tokko nagaaf tasgabbii lammiilee biyya isaa eeguudha. Nagaaf tasgabbii lammiilee biyya isaa eeguu jennu kara lamaan eeguu danda'a. Kara nagaa fi kara nagaatiin uummata bal'aa nagaa isaa akka tikfatu ijaaree akka isaan of eegan naannoo isaanii tiksan taasisuudhaan. Inni kun ammoo karaa qaamoleen nageenyaa jiru. Poolisiin jira, raayyaan ittisa biyyaa jira, milishaan jira. Sadarkama sanaan eegsisa jechuudha. Paartileen morkattootaa garuu nagaaf tasgabbii biyya keenyaa eegsisuu keessatti maal fakkaatu jennee yoo kan ilaallu ta'e gaafii guddaa kan nutti uumuudha jechuudha. Biyya keenya keessas dabalatee biyyoota guddachaa jiran third world country jedhaman kana keessa xiqqoo bilchinni siyaasaa nu hafa. Maaliif paartiin morkataa tokko aangootti dhufuufadhaa fi nagaa booressee waan tokko balleessee lubbuu namaa baasee akkasitti dhufa kan jedhutti akkasitti fudhata. Gaafa lubbuun namaa ba'ee fi gaafa nageenyi boora'e ammoo qaama tokko paartii biyya bulchu sana qofatti quba qabu barbaada jechuudha. Kuni garuu aadaa duubatti hafaadha. Rakkoon siyaasa guddaan amma biyyoota guddachaa jiranii Itoophiyaa dabalatee kanatu jira. Biyyoota guddatan otoo fudhanne fakkeenya Ameerikaa yoo fudhanne paartii lamatu jira. Dimokiraatikii fi Riipaablikaaniitu jiru. Gaafa Dimokiraatikiin kandideetii ta'ee qaadhimamaa ta'ee dhiyaatu Riipaablikoonni nagaa fi tasgabbii biyya sanaa tiksuu tarsiimoo biyyaa eegsisuu irratti wanta akka adda addummaan qaban isaan yaadaan wal mo'achiisanii sagalee uummataatiin wal caalu jechuudha. Keenya immoo faallaa kanaati jechuudha biyya keenyatti yoo ilaalte. Namoota ajandaa kophaa qaban, ajandaa garaagaraa qaban waan tokko garee tokko gurmeessuudhaan, wantoota nagaa booressuudhaan, lubbuu namaa baasuun, qabeenya gubuudhaan kana keessatti yeroo paartileen morkattootaa harka naqatan argina jechuudha. Kana gochuun ammoo tarsiimoo isaanis ta'e yaada isaanis duubatti quucarsa, duubatti deebisa malee gara fuulduraatti nu tarkaanfachiisu jechuudha. Tokko kana. Lama ammoo dirree dimokiraasii amma biyya keenyatti hin bal'isna haa bal'atu sagalee ummataatiin sagalee ummataa bal'aa kan argate dhufee biyya haa bulchu mootummaa haa ta'u jennu kanas alkallattiidhaan hin quucarsa hin balleessa jechuudha. Isa kanallee ni miidha jechuudha. So paartileen morkattootaa isa kana keessaa ba'aniiti yaada bilisaan gara fuulduraatti tarkaanfachuu danda'u. Yaada mo'ataa qabatanii tarsiimoo injifataa qabatanii sagalee ummataa injifachuuf tarkaanfachuudha malee gaafa asitti nageenyi boora'u gaafa biyyi gara kufaatitti deemtu gaafa qaamni biyya diigu alaaf keessas ta'u qindoomee dhufu saayidii isaanii galuun isa
isaan irra hin jiraatu jechuudha. Kana dura kan mul'ataa tures isuma kana jechuudha. Isa kana keessaa bahuun ammoo dirqama ta'a jechuudha. Qormaanni amma paartii biyya bulchu kun mudachaa jiru kun mudatu borus isaan otoo iddoo isaanii ta'anii isaanuma mudatu jechuudha. Harkaan ibidda ofitti qabsiisu ta'a jechuudha. Kana keessaa ba'anii yaadaaf tarsiimoo injifataa qabatanii dhufanii nagaaf tasgabbii biyyatti uummataaf lammiilee biyya kanaa otoo hin jeeqin gara fuulduratti tarkaanfachuun nagaan itti fufiinsa qabu akka dhufu taasisuu keessatti hanqina jiru san sirreeffatanii gara fuulduraa tarkaanfachuu qabu jedhee ilaala. Keessattuu aangoo qabachuu fi qabsiisuu waliin wal qabate aadaan haaraa tokko uumameera namoonni jedhan jiru keessattuu namoonni siyaasaa jechuudha. Biyya kana keessatti paartiilee morkattootaa otoo hin filatamiin hafan gara aangoo mootummaatti hin dhufin hafan keessaa muudanii gara aangoo mootummaatti fiduun yeroo jalqabaaf haala jedhamuu danda'uun biyya kana keessatti eegaleetu kan jiru. Kuni muuxannoo biyyaalee kanneen biroo waliin wal qabsiistanii naa kaasuu dandeessu. Guddina biyya tokkoo keessatti keessattuu paartiileen morkattootaa aangoo qabachuu biyya tokkoo keessattis haa ta'u misooma biyya tokkoo keessatti guddina dimokiraasii keessattis haa ta'u akka hirmaataniif carraa uumuu waliin wal qabate achumaan immoo nageenya biyya tokkoo mirkaneessuu waliin wal qabate carraan inni uumu maadhanni aadaa haaraadha biyya kanaaf jechuu dandeenya. Aadaa siyaasaa biyya keenya keessattuu aanga'umsuu keessatti taatee haaraatu baratamaa dhufe yeroo dhiyoos keessumattuu erga muummeen ministeeraa Dooktar Abiyyi aangootti dhufe waan baay'ee gara dimokiraatikii karaa dimokiraasii yaalaa ture muummeen ministeeraa kun jechuudha. Akkuma ati kaaste yeroo dhiyootti kan taa'ame kana olaalle paartiilee morkattootaa keessaa namoota ibin hooggantoota paartii sanaa fidanii aangoo mootummaa sheer godhu sanuu iddoo qulfii ta'e iddoo ijoo ta'etti muuduun kuni waan baay'ee barsiisa jedhee ilaala. Garuu kanarraa barachuu fi dhiisuun ammoo isaantu murteessaadha inni ilaala. Kara tokkoon maal hambisaa ija siyaasaatiin yoo ilaalle kana dura paartiin biyya bulchaa jiru isaan kaan paartiilee morkattootaa aangoorraa aangoof jecha dhiibee jira, biyya ari'aa jira, hidhaa jira, dararsaa jira, quucarsaa jira, boba'aan qabachaa jira waan jedhu sana kaasaa turan jechuudha. Inni kun ammoo alkallattiidhaan deebii waan sanaa kennaa jechaadha. Mootummaan amma jiru, paartiin amma biyya bulchaa jiru kun namoota akkasii fidee aangootti kaa'uun isaa dirqama gara isaatiin jiruu fi even demokrasii bal'isuudhaa fi gaafii uummataa deebisuuf biyyattii gara fuulduratti tarkaanfachiisuudhaaf hammam qophii ta'uu isaa agarsiisu jechuudha. Garuu itti fayyadamuuf dhiisuun kan isaaniiti jechuudha. Namootuma yeroo dhiyoo aangootti dhufan kana keessaa tokko olaalle akkami haala dura gaafa paartii isaanirra ta'anii haasa'anii gaafa muudaman guyyaa tokkoof lamatti biyya kana waanuma Awurooppaa taasisan waanuma waggaa tokko lama keessatti guddisan itti fakkaata. Booda chaalenjii gara aangootti dhufan erga uleen harka galtee ilaalan immoo ofii isaaniitii ragaa ofii ba'aa jiru jechuudha. Inni kun aadaa bareeda. Aadaan kanaa kun baratamaadha. Garuu inni guddaan teessorra teessisuu miti waanuma feete soogoote keessi kan kee lapheen kee qulqulluun dhuguma hin jijjiiramu taanaaniin sanuma jechuudha. Akkuma Oromoon somsomni jijjiiramus ittoon sanuma jedhu sana isuma kana ta'a jechuudha. Teessorras dhuftu paartii biyya bulchuunis aangoo argattu paartii kan keessana ala teettee hooggantus dubbiin keessa kan kee jira jechuudha. Dhuguma gaafa paartii sana ijaartu sana kaayyoon kee guddaan biyya kana jijjiiruu sabab sablammii kana ummatoota kana walitti fiddee tokkoomsitee sarkaa addunyaa irra geesse kana nan geessa jettee keessa keetitti yoo qabatte salphaadha jechuudha. Iddoo dhaabbatan irra turanii iddoo ta'an argachuun ammoo waan bareeda jechuudha. Kana gochuudhaaf ammoo ammallee keessa isaaniitiin sirriitti fuuldura tarkaanfachuudha jechuudha. Yes namni kamuu jira addunyaa kanarra biyyoota addunyaa baay'eetu jira muuxannoo siyaasaa of fudhatte biyyi ajandaa siyaasaa paartii siyaasaa tokko qofaan bultus hin jirtu amantii takka qofa hordoftus hin jirtu garaagarummaan jira. Garaagarummaa siyaasaa jira. Siyaasa hoo jedhu paartii keetii miseensa ta'uu dandeessa, miseensa ta'uu dhabuu dandeessa. Garuu miseensummaa paartii keetii fi ilaalcha kee achitti dhiiste waan uummanni amaanaa uummataa sana teessoo uummataa sana erga qabatte akkuma paartii kee keessa jirtutti hojjechuutu barbaachisa jechuudha. Yeroo tokko amma namoota aangooman kana keessatti teessoo mootummaa qabatanii yeroo itti alkallattiidhaan qaama paartii isaanii sana gurmeessanii hokkaraaf qopheessantu jira jechuudha. Inni kun jechuun bilchinni siyaasaa ammas kan nuuf ta'uu fi isaan dhuguma gaafa qabsaan sana uummata isaaniitiif biyya isaaniitiif otoo hin ta'in ajandaa paartii uumaniif qabaachuu isaanii ifatti kan agarsiisudha jechuudha. Kana keessaa isaan ba'anii lapheedhaan hin hojjetan taanaan gama tokko qofaadha paartii biyya bulchu qofarraa karaan banameedhaa fi lapheedhaan hin dhufan taanaan rakkoo ta'a jechuudha. Siyaasa wal xaxaa keessa political gambling kan jedhu sanii qumaara siyaasaa ta'a jechuudha dubbiin. Kana keessaa ba'uudhaaf garuu dhuguma lapheedhaan
of qulqulleessanii isaan waan itti kenname san adaaraa amaanaa uummataa sana qabatanii biyyattii tana gara fuulduratti ceesisuu nagaaf tasgabbiin itti fufiinsa qabu biyyatti kana akka dhufu taasisuu misooma itti fufiinsa fiduu keessatti gahee mataa isaanii taphachuu qabu jedhee ilaala jechuudha. Kana gochuudhaaf ammoo mootummaa fi paartiin biyya bulchu waan gochuu qabu godhee jira. Itti gaafatamummaa isaaniitu qaba hafaa jechuudha. Isa kana gaafa hojjetanii salphumatti biyyattii tana rakkoolee amma qormaatilee baay'atan kana keessaa baanee gara fuulduratti tarkaanfachiisuun baay'ee salphaa ta'ee ilaala. Paartileen siyaasaa nageenyaaf dagaagina dimokiraasiidhaaf hojjetan baay'ee akkuma jirani paartileen siyaasaa immoo ammas nageenya booreessuudhaan sana keessa darbanii aangoo mootummaa qabachuudhaaf fedhii garaagaraa kan agarsiisan jiraachuu danda'u. Mallattooleen tokko tokkos mul'achaatu kan jiran paartileen qixa sirrii ta'een socho'aa jiran akkuma jiran jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan magaalaa tokko tokko keessatti keessattuu magaalaa Finfinnee keessatti taateewwan garaagaraa eeganii saba tokko xiqqeessuudhaaf yaalu saba tokko arrabsuudhaaf yaalu sochii yeroo taasisan gareewwan tokko tokko jechuudha. Paartiin fuulleetti ba'ee paartii kana dha'e jedhu jiraachuu baatus gareedhaan garuu gareen akkas gocha badii akkasii raawwatu mul'achaatu kan jiru. Garee kana booda immoo paartiileen garaagaraa jiraachuu ni danda'u. Shakkiin jedhamus jira. Akkasuma immoo paartiileen harka wayyaa jalaan amantiillee dahoo godhachuudhaan amantii fayyadamuudhaan bakka uummanni waan uummata dheekkamsiisuu danda'u mufachiisuu danda'u isa qabatanii isatti fayyadamuudhaan jeequmsa kaasuudhaaf kan yaalan ni jiru. Kuni gara kamitti nu geessaa keessattuu misooma guddina dagaagina dimokiraasii biyya tokko qucuursuu keessatti gaheen inni qabu maadhanne yeroo wanti akkasii uumamu immoo paartiileen siyaasaa maal react gochuu danda'u maal react gochuu danda'u qabu yookaan maal gochuu qabu mootummaanis immoo akkamitti olaantummaa seeraa eegsisuu qaba isa jedhu haa ilaallu. Tole galatoome wantoonni ammatti kaaste kun waan ijoodha keessumattuu naannoo Finfinnee magaalaa Finfinneetiin wal qabateeti waan burjaajii baay'eetu jira yeroo tokko paartileen siyaasaa tokko bifa dhoksaatiin garee muraasa tokko gurmeessanii yeroo itti ajandaa sabab farlammii uummata lama saba lama walitti buusu kaasanis jira yeroo tokko ammoo yeroo itti kallattimaan even paartileen tokko paartimaan mootummaadhaan reejistar ta'ee galmaa isee qabeessa jedhu sifatti bahee waan hawaasa sabaaf saba walitti buusu waan biyya rakkoorra buusu haasa mul'atu jira ifattee jechuudha. Isa kanaaf ka'umsi maqaa uummataa maqaa sabaatiin haa gurmaa'ani malee paartileen kuni waan faayidaa dhuunfaatiif waan dhaabbatan wayii waan agarsiisu wayii of keessaa qaba jechaadha. Fakkeenyaaf paartiin tokko paartiin X saba tokko himatee ka'aa yoo ta'e dhuguma paartiin sun wanti ajandaan paartii sanaa guututti saba sana bakka bu'a jechuun tasuma hin danda'amu jechuudha. Inni kun maaliifi maqaa sabaatiin gurmaa'ee keessa isaatti garuu waan barbaadu waan qabu wayii agarsiisa jechuudha. Finfinnee irratti waan ta'amaa ture amma torbee 2-3 dura waan ta'amaa ture argaa jirra. Keessumattuu iddoolee tokko amma gara amantattis fiduuf yoo danda'ame karaa paartiitiin gara sabaatiin walitti bu'iinsa hokkara kaasuuf yaalu sana hin danda'amu ta'e amantaaf amantaa walitti buusu. Fakkeenyaaf amma iddoo addabaabaayii masqalaa fa'aa fudhachuu dandeenya. Inni kun kan amantaa ta'u inni kun akkasaa ta'u yoo jedhamu jira jechaadha. Wantoonni kun taa'ee jedhameeti amantaa fi karaa amantaatiin hulluuqanii seenanii mootummaadhaaf amantaallee walitti naqanii waan barbaadan wayii argachuu walitti bu'iinsa sabaaf sabaa kaasutu jira jechuudha inni kun jechuudha. Kuni haa ta'uti garuu isaan kanaan socho'anii malee warri amma socho'u kun ajandaan kun waggaa dheeraa dura qabatanii kan deemanidha jechuudha galman geenyeen malee jechuudha. Yeroo wantoonni akkanaa ta'u kun uumamu ammoo paartileen siyaasaa dhuguma otoo biyya kanaaf dhaabbatan ammoo of ilaaluu qabu jechuudha. Akkamitti deemaa jira miseensonni kiyya akkamitti deemaa jira waan jedhu ammallee rakkoon guddaan biyya kanatti uumamu keessaa tokko paartiin ajandaa fi tarsiimoon inni qabuu fi karaaleen miseensonni isaanii itti akti godhan agarsiisan waliin argatu tasuma. Kana ammoo to'annoo gochuu kan danda'u paartii isaatti jechuudha. Paartiin hoogganaa qaba. Paartii jechuun mataa isaatti bara teessoo uummataa hin arganne malee achitti hoogganaadha inni yeroo saniif jechuudha paartii ofiitiif gara teessoo uummataa amaanaa uummataa argachuudhaaf deemaa jira malee. Kana keessatti wal to'achuu keessatti hanqina guddatu jira jechuudha. Beekaatis haa ta'u beekaat dogoggoranii haa ta'u rakkoolee sana ilaaluutu barbaachisa jechuudha. Rakkoon isaan kaasan kuni bubbulaa gaafa deemu tiruun bultee lafee taate akkuma Oromoon jedhu sana waan biraatiif saaxila jechuudha. Biyyattii kufaatiirratti fiduuf saaxila jechuudha. Even walitti bu'iinsa sabaaf sabaa otoo hin yaadin fida jechuudha. Walitti bu'iinsa amantaa fiduu danda'a otoo hin yaadin jechuudha. Kana keessatti dhaabbatanii of ilaaluu qabu. Miseensota isaanii gochoota akkasii hojjetan san akka karaa seera qabeessaatiin socho'an taasisu ta'uu baannaan ammoo mootummaan fi yoo paartiin miseensa isaa sanarratti tarkaanfii fudhanne ta'e hokkarri kun ka'ee otoo balaa guddaan geessisin paartiin biyya bulchuu fi mootummaan ammoo olaantummaa
olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf wanti duubatti isa jechisiisu tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Seeraan gaafachiisuudha qaba jechuudha. Kanan ta'u gaafa ta'e immoo darbee dubbichi saba walitti fida. Dubbii sabaaf sabaa ta'a, dubbii amantaaf amantaa ta'a. Gaafa garas dhufe immoo bal'atee wantichi kun gara to'annoodhaan ala ta'uuf deemuun illee jira jechuudha. Kanarratti mootummaa keessumattuu mootummaan wanti guddaa qaba, itti gaafatamummaa guddaa qaba. Paartileen siyaasaa kamiyyuu seeraa gadidha. Qaamni kamuu seeraa gadidha. Seeraa ala socho'uus hin danda'an. Naannoo sana maaltu jira? Yaa seeraa oli qaamni tokkos hin jiru. Garuu maaltu baratame? Aadaan maaltu baratame? Asitti isaan seera cabsanii otoo mootummaan or paartiin biyya bulchu to'annoo seeraa jala oolche ani paartii kana waan ta'eef tarkaanfiin kun irratti fudhatame. Faashina siyaasaa ta'e tokko maaltu jira? Amma free all political prison waan akkasiitu jira jechuudha. Keessatti garuu olaantummaan seeraa cabe sun hin ilaalamu. Isa kana ilaaluun immoo dirqama ta'a jechuudha. So kana gochuudhaaf ammoo olaantummaan seeraa kabajamuun dirqama jechuudha. Olaantummaa seeraa kabajuudhaaf ammoo paartii amma biyya bulchaa jiru mootummaa ta'e kana harka jira. Uleen aangoo waan ta'eef wanti kun otoo darbee ol kara guddaadhaaf hin kaasini qaama waan kana taasisu kana yoo kana jennu hundi miseensota paartii sana hordofan sun kana godhan jechuu miti. Keessaa niwutiraal ta'anii kan karaa sirrii yaadanis jiraachuu danda'u. Isaan caafti ba'an sana immoo tarkaanfii irratti fudhatanii seeraan tarkaanfii barsiisaa ta'e fudhatanii miseensonni biroo akka irraa baratan taasisanii dubbiin kun gara karatti otoo hin jijjiiramin kara nagaaf tasgabbii buusuun dirqama wantii ta'uu qaba jedhee ilaala. Akka paartiitti paartiidha jechuu baannus yookaan paartii sadarkaa paartiiwwan morkattoota irra jiru jechuu baannus gareewwan tokko har'as hidhannoodhaan qawweedhaan kan amananii itti deemaa jiran jiru. Kana keessatti immoo uummanni isaan dahoo godhatanii achi keessa turaa jiranii uummanni sun baay'ee haalli itti miidhamaa jiru hubatamaa jira. Kun dhuguma gara aangootti fiduu danda'a. Keessattuu jaarraa kana keessatti qawweedhaan amanuu qawweedhaan aangoo irra bahuudhaaf yaaduun kuni fageenya akkamii nama deemsisa? Ija siyaasaatiin akkamitti ilaalama? Keessattuu ija saayinsii siyaasaatiin akkamitti ilaalama kun? Qawweedhaan injifadhee teessoo uummataa argadhee uummata bulcha jedhanii yaadu uummataan isaa gowwoomuudha jedhee ilaala. Of gowwoomsuudha. Maaliif jaarraan kun keessumattuu jaarraa teekinooloojiin baay'ee bal'ate jaarraa namni yaada mo'ataa qabatee yaadaan injifatanii tarsiimoodhaan injifatanii sagalee uummataa argatanii teessoo itti argatan malee meeshaa hidhadhee akkas godhee kana godhee fida jechuun zero sum game politics jedhaan saayinsiin siyaasaa waan akkanaatiin zero sum game politics jechuun siyaasa hiika hin qabne ta'a jechuudha. Aarsaa ofii kafaluunis aarsaa ofiin kafala waan barbaachisuun gaggeessaa amma aarsaa lubbuutti fida garuu bu'aan siyaasaa inni fidu takkaayyuu hin jiru lafarra jechuudha. Wanta kanaaf nama saaxila. Keessumattuu amma wantoota amma meeshaa hidhannoo kanaa yoo ilaallu paartiilee siyaasaa Oromoo tokko ilaaluu dandeenya. Isaan hidhatanii gara bosonatti seenanii bosona keessa jiran kuni sirriidha. Yeroo tokko kana dura waggoottan 50 darbanii fi qabsoon Oromoo karaa hidhannootiin eegalee dhugaadha. Yeroo sana haalli itti hirmaatan haalli siyaasaa jiru mijataa waan hin turreef kun kan uumame jechuudha. Har'a garuu kootu seenii biyya kee taa'e yaada mo'ataa qabadhu uummata kan kee sagalee uummataa argadhu teeksoo argadhu gaafa jedhametti bosonatti gara wanti itti deemuun kun siyaasa injifannoo wanni fidullee miti dararaa uummataatti umrii dararaa uummatatti dheereksuudhaan yoo ta'e ala jechuudha. Keessumattuu amma qaamonni hidhannoo akkanaa kun goorillaa faayitan jennu kun riphee lolaan kun naannoo qabatee to'ate sanatti uummata baay'ee dararu jechuudha. Uummata miidhu uummanni tasgabbaa'ee nageenya isaa tikfachuu hin danda'u. Misooma isaa kan qotu qotee jiraachuu hin danda'u. Kan daldaluu hin danda'u. Kan baratu ijoollee isaa barsiifachuu hin danda'u. Baay'ee rakkata jechuudha. Ibidda jalaa gubbaa itti qabatu sana ta'a jechuudha. Kana gochuun ammoo dhuguma namni uummataaf qabsaa uummata dararaati. Uummata karaa nagaatiin akka inni jireenya ofii gaggeeffatu dhoorkaati wanti gochuu hin danda'u jechuudha. Kana keessaa bahuu qabu jedhee ilaalaan. Kana keessaa bahuudhaaf ammoo dhufaniiti seentiraal ta'aniiti biyya seenanii taa'anii sagalee ofii tarsiimoo ofii gurguratanii siyaasni bara waan biraa miti bara gabaadhaan wal tokkooma. Gabaa gaafa dhaqxu oomisha gaarii kwaalitii qabu gaafa fidde bitataan sirraa baay'ata jechuudha. Bitattee gurgurattee waan gaarii qabattee galta jechuudha. Akkuma sana paartileen siyaasaa kunis hidhannoo isaanii lafa kaa'anii yaada isaanii fidanii gabaa siyaasatti seenanii gurguratanii gaafa uummanni yaada isaanii kana nataa jedhee bitate teessoo uummataa salphatti argachuu hin danda'ama jechuudha. Garuu uummata daraaruudhaan uummata ajjeesuudhaan qabeenya uummataa saamuudhaan qabeenya gubuudhaan aangoon argamoo jiraate hin argamoo hin argama soo ta'e aangoo mi'aawu miti mi'aan qabu dhandhamni isaa like very tasteless kan jennu kana jechuudha. Dhandhamni isaa hadhaa kan ta'e jechuudha. Ati aangoon ati uummata siif qabsaa jettuun ajjeesaa saamaa dararaa qabeenya isaa buqqisaa ittiin argattu aangoo siif hin ta'u jechuudha. Kanaafi qaamonni waan akkanaa paartilee siyaasaa waan akkanaatiif
deeman kun ammas yeroon isaan xumuramne waan ta'in dhufanii karaa nagaatti dhufanii karaa nagaaf tasgabbii qabuun taa'anii yaada isaanii uummatatti dhiyeessanii filannoodhaan filannoo uummataa argatanii uummanni naaf ta'a jedhanii gaafa isaan filatan aangootti dhufanii waan uummataaf hin hojjenna jedhan san hojjechuudha malee kan isaan baasu meeshaa baatanii yeroo kanatti uummata dararuu nagaaf tasgabbii booressuu ibin mootummaas nagaa dhorkuu mootummamtuu qaamni paartiimaan biyya bulchuu iyyuu kara tokko wal takaalluudha kun wanti kun amma jechuudha innis tasgabbaa'ee fuula isaa akka misoomatti hin deebifanne taasisaa jechuudha inni kun ammoo keessumattuu paartiilee siyaasa Oromootii fi ofii wal waraanuu ta'a jechuudha ofii wal waraanuu tokko hin argamu dhiigni Oromoo kan achi jirus kan jigu kan Oromoo kunis kan Oromooti Oromoon Oromoo balleessee aangoon argamu sun ammoo hin jiraatus jechuudha amma ammoo yeroo kanatti silaa yeroo qaawwii banamee dirreen siyaasaa bal'ate kanatti dhufanii seenanii karaa nagaatiin otoo qabsaa'anii irra filatama. Mootummaan egaa marii biyyaalessaa qopheessaatu kan jiru biyyis gara marii biyyaalessaatti deemaa jirti. Biyyaaleen garaagaraa marii biyyaalessaa akkasii taasisanii kan itti milkaa'an hedduu jiru kan itti hin milkaa'in hafanii inumaayyuu gara rakkoo caalutti kan seenan hedduu jiru akka muuxannootti jechuudha. Paartiileen siyaasaa mariin biyyaalessaa tokko akka milkaa'u taasisuu keessatti akka hin milkoofne taasisuu keessatti gaheen isaan qaban maalanni. Akkuma ati kaasuuf yaalte muuxannoo biyyoota baay'ee ilaaluu dandeenya. Mariin biyyoolessaa baay'ee biyya keenya qofatti miti. Muuxannoo biyyoota baay'ee ilaalle biyyoonni kana dura Awurooppaa keessatti amma Jarmanii fudhanne Laatiin Ameerikaatti Biraazil fa'aa fudhanne taateewwan tokko tokko gaafa uumamu gara marii biyyoolessaatti dhufu jechuudha. Mariin biyyoolessaa kun ibin dawaa rakkoolee biyya san qoraa jiran rakkoo gama siyaasaatiin jiru gama diinagdeetiin jiru ibin rakkoo gama nageenyaatiin jiruuf dawaa ni ta'a jedhamee kan laalamudha jechuudha. Mariin biyyoolessaa naashinaal konsensusiin kun jechuudha. Kana keessatti garuu paartii biyya bulchu qofa otoo hin ta'in paartiileen morkattoota shoora olaanaa taphachuu danda'u. Yes, akkamiin taphachuu danda'u? Karaa wanta biyya keenya keessatti amma wanti hin baratamne waan tokkotu jira. Sila dhimmi biyyaa dhimmi dantaan uummataa dhimma paartii tokkootii ol ta'uu qaba. Biyyi paartii olii waan ta'eef jechuudha. Paartiin yeroo gara yerootti hin jijjiirama biyyi sanuma. Paartiin kamuyyuu kaadha morkataa boru biyya bulchuuf deemu biyya kana bulchuuf deemu. Gaafa nageenyi biyya kanaa birmadummaan biyya kanaa gaaga'amarra jiru rakkoorra kufu paartiin kun maaltu nagalchaan teessoorra hin jiru paartiin irra bulchaa jiru itti rakkatu jedhee kan ilaalu ta'e dogoggoree jira jechuudha. Gaafa nageenyi kun jiraate gaafa uummanni kun jiraate gaafa biyyi kun jiraate innillee boru sagalee uummata kanaa argatee kan aangootti dhufuuf jechuudha. Miira sanaan gaafa yaadanii naashinaal konsensusii kana keessatti marii biyyoolessaa kana keessatti bu'a qabeessummaan dhufuu danda'a jechuudha. Keessumattuu amma ulaagaa qabxii tokko lama kaasuu dandeenya. Keessattuu qabxiin tokkoffaa marii biyyoolessaa kana milkeessuuf ta'u keessaa inni tokko garaagarummaa keenya walii kabajnee tokkummaa keenya bal'isuudha. Tokkummaa keenya sirriitti cimsinee garaagarummaa asitiis paartiin siyaasaallee paartii siyaasaa XY haa ta'u saba kanarraa haa ta'u saba kaanirraa haa ta'u kan fedherraa haa ta'u garaagarummaa asitiis dhiisnee dhimma nu tokkoomsu irratti gaafa xiyyeeffanne tokko. Lammaffaa ammoo dhugaadhaaf gaafa dhaabanne jechuudha. Dhugaan murteessaadha. Dhugaa jechuun rakkoo biyya kana qoraa jiru, rakkoo nagaaf tasgabbii biyya kanaa dhorkaa jiru, rakkoo lammiilee biyya kana dararaa jiru, dhiibbaa biyya alaaf keessaa jiru kan ibin yeroo tokko tokko paartii morkataa ta'e paartii dhiibbaa alaa external force biyya jigsuuf deemu wajjin kan hiriiruutu jira jechuudha. Inni kun totally wrong jechuudha. Kun hin ta'u. Kanaan biyya ceesisuu hin dandeenye. Yaada kana qabannees ilaalcha kana qabannees biyya ceesisnee biyya bulchina jechuun inni tasuma hin danda'amu jechuudha. Isa kana sirreessinee walitti dhufne adda addummaa keenya madditti dhiisnee tokkummaa keenya cimsinee wantoota adda addummaa keenya taasisan wantoota irra waliin galuu hin dandeenye. Sabaaf sablammiin biyya kanaa waan baay'ee irra waliin galu. Dhimmi eenyummaa gaafiidha. Eenyummaa identity uummataan isaatu jechuudha. Dhimma alaabaa irratti waliin galu amma dhimma amantaa irratti dhimma seenaa irratti waliin galamu jechuudha. Isaan kana akkamitti walitti fidnee walii galchisiisuu dandeenyaadha waan jedhu sanarratti walitti dhufanii miira biyyummaatiin miira tokkummaatiin gaafa gara fuulduraa tarkaanfatan lapheedhaan gaafa itti seenan marii biyyoolessaa kan gara kana rakkoolee amma biyya qoraa jiran kana hiiknee gara fuulduraa tarkaanfachuu dandeenya ilaala. Of eeggannoo hin sochoonu taanaan garuu mariin biyyoolessaati jedhamee kan qabamu kun balaa kana caalu qabatee dhufuu danda'a jechuudha. Kanaaf of eeggannoodhaan socho'uu kan barbaachisuuf jechuudha. Paartiin morkataas, paartiin biyya bulchuus, qaamoleen dhaabbileen siviiliis, miidiyaanis, hayyoonnis hunduu shoora mataa isaanii bahuu qabu as keessatti jechuudha. Hunduu wal tumsanii bifa of eeggannoo qabuun gaafa socho'an mariin biyyoolessaa kun araara guddaa fi akkasumas dawaa rakkoo qormaata amma biyya keenya mudate kana keessumattuu karaa nageenyaatiin jiru kana furree gara fuulduraa tarkaanfachuu keessatti dawaa guddaa ta'ee ilaalama. Gaaffiin kun bira paartileen morkattootaa keessattuu uummata Oromoo bakka bu'anii uummata Oromoodhaaf qabsaa jirra jedhan jiru. Isaan walitti dhufanii bakka garaagarummaan jirutti garaagarummaan ilaalchaa jiraachuu danda'a. Garaagarummaan siyaasaa jiraachuu danda'a. Garaagarummaan kan biraas jiraachuu danda'a. Garaagarummaan jiru akkuma jirutti ta'ee garuu dantaa uummataa irratti faayidaa uummata Oromoo irratti tokkoomanii hojjechuu waliin wal qabatee
wanti mul'achaa jiru jira. Tarii wanti abdii namatti horuu danda'u yoo jiraate isa haa kaasu. Hin jiru yoo ta'e gama kanaan maaltu ta'uu qaba? Great, galatoo. Kuni gaafii ijoodha. Keessumattuu paartilee morkattoota Oromoo laalle abdiin guddaan ni mul'atu. Paartileen siyaasa Oromoo kan cabse bar kana durallee duubas garagallee yoo ilaalle bara mootii Minilik irraa kaasnee yoo ilaalle Oromomaan cabsaniiti aangoo isaanii kan dheereffataa turan jechuudha. Har'as kanumatu mul'ata. Oromoo bira paartilee morkattoota Oromoo bira miira tokkummaatiin waliin hojjechuu caalaa miira wal tuffiitu jira. Ani maaf hin taane waan akkasiitu jira jechuudha. Garuu waa tokko nu hubanne isaan paartiin kamuu paartiin kan biyya bulchaa jirus paartii Oromooti har'a jechuudha. Kan ala jirus kan maqaa Oromootiin moggaafatee socho'u kun hundi isaanii wanti beekuu qabanii ajandaa siyaasaa fedhe haa qabaatanii paartiin isaanii Oromoo olii miti. Oromoon walitti isaan qabu ture. Gaaddisni isaa itti jalatti wal ga'anii rakkoo isaanii furatan silaa Oromoo ta'uu qaba, dhimma Oromoo ta'uu qaba ture jechuudha. Isa kana gochaa jiru har'a jennee ilaalle immoo gochaa hin jiran. Ibin paartileen tokko bare galanii Oromoo maayyuu kutaan qoodanii akka Oromoon tokko hin taane warra hojjechaa jirutu jira. Dhoksaan maa paartilee saba biroo qofatti quba qabna. Oromoo keessa rakkoo guddatu jira. Paartilee siyaasaa Oromoo keessa wal tuffitu jira. Wal dhaga'uun hin jiru. Waliin mari'achuun hin jiru. Inni kun isarratti aangoo laallachuu, inni kun isarratti humna laallachuutu jira jechuudha. Gaafa kun jiraate garuu eessallee ga'uu hin danda'amu. Hin ulfaata baay'ee jechuudha. Kana gochuu keessatti akkanaan socho'an taanaan danda'a Oromoo eegsisuu miti, gaafii Oromoo deebisuu miti, ofii isaaniitiifuu kufanii cabuu jechuudha. Cabanii wal cabsus. Cabanii wal cabsanii Oromoollee cabsu jechuudha. Kana gochuu keessaa bifa of eeggannootiin miira tokkummaatiin ka'uu qabu isaanuu jedhee ilaalaan. Tokko gaafiin Oromoo maalidha waan jedhu yoo dhuguma Oromoof qabsaan ta'e gaafiin Oromoo maal ture impaayera biyya kanaa keessatti deebi'ee jira kamtu deebi'e kamtu hin deebine. Kanaaf sun eenyuun deebi'a akkamitti deebi'a gaheen kiyya hoo maali? Paartii morkataa ta'e akka paartii morkataatti maal gochuu qaba? Paartii biyya bulchuu ta'e akka paartii biyya bulchuutti maal gochuu qaba waan jedhu kanaaf gaafii deebisanii of ta'anii gaafa of ilaalan salphatti furuu danda'u jedhee ilaala. Ammas an'aamsi paartilee morkattoota Oromootiif qabu mee daawwitee Oromoo keessatti dhufaa ilaalan. Daawwitee uummataa kana keessatti dhufaa ilaalan. Maaliif daawwitee gaafa ilaallattu bar qaama kee deebisee sitti agarsiisa fuula kee irra waan jiru adda baafattee ofirraa dhorkita jechuudha. Uummanni waan isaaniin jedhu qaba. Uummanni waan isaan hojjechaa jiran kana argaa jira. Uummanni waan takka isaaniitiin waan hunda beeka waan ta'eef daawwitii uummata Oromoo keessatti otoo of ilaalanii Oromoon maal jedhaa jira jedhanii gurra isaanii Oromoo otoo dhaggeeffatanii salphaadha wanti kun jechuudha. Yes, poolitikaa keessa siyaasa keessa wal dorgommiin jira. Yes, siyaasa keessa firri dhaabbataanis diinni dhaabbataanis hin jiru. Siyaasa keessa yeroo tokko obbolummaa maal wanti jedhu yeroo iddoon ittiin hojjenne jira. Sun ta'eetuma garuu miira Oromummaatiin mee otoo dhufanii ilaalanii wal tuffachuu caala even aangoo Oromoo bare kan kabajeetti laataa jiru bare paartilee saba biraati bare saba birootu kennaafii jira. Oromoon bare aangoo kana ulee kana kiyya harka kiyya jira jedhee Oromoon fudhate muraasa. Itti lapheedhaan kan fudhate muraasa jechuudha. Kanaaf Oromoon akka qicaa gabayaatti waliranii wal akkas jechuun siyaasni akkas waliranii gurguruu sun eessallee nu geessu jechuudha. Kanaaf tokko humneetuma yaada jiru kan dogoggorre sirreeffachuu kan karatti qajeelchuu wallaalaa gorsuu kan ala jiru ammoo kan maal jedhee karaa qawweetiin qabsaa maal jedhu sanallee sirreessaniituma karatti deebisanii homaan gootu ka badaa kee qaama kee bar gaafa waa ta'u ofirraa kuttee hin gattu ajaa'ee jettee ofumatti fiddeetiin karatti deebista jechuudha. Miira kanaan deemaa hin jirani kana keessatti hojjechuu qaban jedhee ilaala. Tokko ammoo isa dhumaarratti ammoo wanti ta'a jedhee kan laalu siyaasuma Oromoo kana keessattuu mee utuu hayyoonni miidiyaan walitti dhufanii rakkoon ka'umsa rakkoo Oromoo maali waan jedhu sana bifa qorannootiin otoo hojjetanii paartilee kana otoo walitti fidan qaamni kun jechuudha. Hayyoonni Oromoo fi miidiyaan paartilee kana walitti fidanii gola Oromoo keessatti akka isaan mari'atan adda addummaa isaanii kana akka isaan dhiphisan guututtis balleessuu baatan otoo irratti hojjetame siyaasa Oromoo tasgabbeessuu jechuun siyaasa biyya kanaa tasgabbeessuu siyaasa gaafa Afrikaa tasgabbeessuu siyaasni Oromoon tasgabbaa'u taanaan Oromiyaan nagaan qabdu taanaan biyyi kunis nagaan qabaatu Afrikaan baas nagaan qabaatu jechuudha keessumattuu kana giddugala godhee paartiin amma maqaa Oromootiin ka'ee biyya bulchaa jiru kunis paartileen kunis isa kana yaada keessa galchuudhaan Oromoon hayyuu baay'ee qaba beekaa baay'ee qaba. Hooggantoota even sadarkaa biyya kanaa miti Oromoo miti addunyaatti hoogganuu danda'an baay'ee qaba. Garaagarummaa dhiphisnee tokkummaa cimsineeti rakkoo keenya kana teennee gola Oromoo keessatti ofitti qabnee otoo ilaalle. Nu ol gaafa ta'u ammoo har'a miti Oromoon jaarraa 16ffaa keessa gaafa Awurooppaanonni siyaasa isaanii dhiiga wal dhangalaasaa wal ajjeesaa fudhatan Oromoon baallee waggaa 8 karaa nagaatiin dabarsee kenna. Abbaa gadaa qabna jechuu kootiif. Abbaa gadaa jalatti dhufanii gaaddisa abbaa gadaa jalatti dhufanii achitti araara laphee otoo buusanii araara har'a suuraa itti ka'anii deeman otoo hin ta'in araara qulqulluu araara sirriin fufsiisuu qabu otoo buusanii salphaatti rakkoo kana keessaa baanee biyya kana qofa miti akka addunyaatti tarkaanfachuu dandeenya yaada jedhu. Biyya kana keessatti aadaan barame tokko jira. Paartilee morkattootaa yookaan paartilee siyaasaa waan fedhan haa jedhanii isaan duukaa bu'uu isaan deeggaruu hin mul'ata. Kan hin deeggarre jiraatus jechuudha. Garuu uummata gaafataa ta'e uumuuf maaltu ta'uu qaba?
yeroo paartiin morkataa yookaan paartiin siyaasaa tokko balleessu safuu ummataa cabsu aadaa ummataa cabsu nageenya biyyaa booreessuudhaaf dhama'u socho'u lakki dhiisi kana balleessiteetta wanti karaan daandiin itti deemaa jirtu sirrii miti jedhee ummanni gaafatu akka uumamuuf maaltu ta'uu qaba jettanii yaaddu gaaffii gosa xumuraati. Biyya keenya keessa gaafa ati akka nama Mr. X waa itti gaafa gaarummaa mootummaan hojjete paartiin biyya bulchaa jiru kaastu ati gantuu ati maal akkas jedhamta. Gaafa ammoo waan ajandaa paartiin morkataa tokko kaastu ammoo goota koo sabboonaa koo maal waan jedhamutu jira. Inni kun waa tokko fida just siyaasa bilchina hin qabne ta'uu fida kun jechuudha. Waan Mr. X maxxanseen kan jajamtu waan Mr. Y deeggartee fi kan tuffatamtu jechuudha. Kun aadaa siyaasa bilchaataa miti jechuudha. Akkasumatti hoom jedhameeti kan laalamu jechuudha. Kana gochuufis maal paartiileen morkattootaa garuu beekaati godhu waan kana. Maal godhu qaawa namni dogoggora kan hin hojjenne nama mootummaa miti paartii miti nama hojii keessa hin jirre qofaadha. Mootummaan yes waan gaarii hojjeta paartiin biyya bulchus waan gaarii akkuma hojjetu dogoggorris jira. Isaan ammoo qaawwa kana hir'ina paartii biyya bulchuu sana laalaa fidaatiin kaasu jechuudha. Isaa sanaan ammoo fooloowerii baay'ee horatu jechuudha. Isaan hordoftoota baay'ee horatu. Ammoo paartiin kun akkas godhaa kunatoo ta'ee akkasii isaan beekaati madda isaa kana akka tuqan jechuudha. Garuu kana gochuu miti. Nuti ammoo ala dhaabbannee gaafa ilaallu eenyu maali jennee ilaaluu qabna jechuudha waan sanam. Paartii morkataa keessaa kaasee amma reefuma kana Oromoodhaaf afaan Oromoo afaan hojii federaalaa godhatoo ta'ee jedhee dibbeetumna profaayilii isaarra gochuutti deema. Kana gochuu otoo hin ta'in afaan Oromoo afaan hojii federaalaa gochuudhaaf maali ulaagaan keessa darbuu qabu? Maal barbaachisa? Paartiin X waa'ee dhufee fi miti afaan Oromoo anaaf ati kaanii har'a afaan Oromoo afaan hojii federaalaa haa ta'u jennee boru ganama afaan hojiin ta'u ulaagaa mataa isaa qaba jechuudha. Gaafa sirna bulchiinsaa mootummaatti dhuftu jechuudha. So isa kana ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Madaa ummataa tuquudhaaf ammoo yeroo baay'ee waan ummata hooksu sana gaafii ummataa ta'ee gaafii deebiin arganne ta'ee gaafa wanti tokko tuqu paartiin tokko fideeti ol waa kaasu waan san kaasu paartii sana malee yeroo jedhamu jira jechuudha. Isa kana keessaa bahuu qabna nuti. Waan kana gochuudhaaf maaltu nurraa eegama ulaagaan jalqabaa maali? Akkamitti waan jedhu sana deebisaa deemuu qabna jechuudha. Kanas ta'e san keessattuu sooshaal miidiyaan hawaasaa kuni siyaasa biyya keenya kana keessatti baay'ee faayidaas akkuma qabu miidhaas qaba jechuudha. Akkuma hayyoonni maal jedhu itti fayyadama isaan beekta gaafa ta'e wanti si miidhu si fayyadaa jedhu. Itti fayyadama isaan beektu yoo ta'e garuu wanti si fayyadu iyyuu si miidhaa jedhu sana jechuudha. Kanaaf miidiyaan hawaasaa amma hokkara baay'ee uumuu keessatti nagaaf tasgabbii dhorkuu keessatti waan baay'ee ta'aa jira jechuudha. Miidiyaa hawaasaa fayyadamuu kana keessatti dhimma siyaasaas ta'e dhimma diinagdees ta'e dhimma kamiifuu madda waan sanaa otoo beekne waan jedhu ergaa jedhu qaban madda odeeffannoo sanaa beekuun dirqama ta'a. Odeeffannoon kun yoomiin gadhiifame eenyuun gadhiifame akkamitti maddummaa hammam dhugummaan isaa waan jedhu kan adda baasuu qabna. Uummanni immoo abbaa waa hundaati beekika. Uummanni abbaa paartiin biyya bulchus kan dorgomaas uummata giddugala godhatee kan socho'u. Uummanni ammoo paartiin tokko akkuma ati jette gaafa waan hokkara kaasus haa ta'u waan walitti bu'iinsa uumus kaasu haa ta'u lakkee kuni sirrii miti dhaabbadhu of laali nama kan bu'u jechuu ni qaba. Even paartiin aangoo harkaa qabus paartiin biyya bulchus gaafa waan tokko dogoggoru lakkee dogoggorteetta kana karatti deebi'i jechuu ni qaba jechuudha. Kana jechuu keessatti ammoo awareness creation nu hafa jechuudha. Uummanni bal'aan aadaa siyaasaa participatory politics keessatti akka hirmaatu jechuudha. Governance politics kan jedhamutu jira amma siyaasa bulchiinsaa fi siyaasa hirmaachisummaa waan jedhu sanarratti nu hafa jechuudha. Isa kana irratti hojjechuun barbaachisaadha jechuudha. Waa hirmaachuudha waa jechuuf ammoo mirgaaf dirqamni kiyya maali jedhee uummanni adda baasee beekee paartilee sanas kararraa gaafa isaan maqan karatti deebisuu isa dogoggore ammoo noo dhaabadhu jechuuni isa ammoo isaaf akka dhaabbatu fakkeessee ajandaa ofii gurgurachuuf deema ammoo lakki na bakka buutu naan ala daldaladhu jechuuni qaba jechuudha. Kana akka godhuuf ammoo hawaasa ga'oomsuun dirqama jechuudha. Kanan goonu gaafa ta'e hawaasni waan tokkotti bu'uudhaaf miira sodaa of keessaa qaba jechuudha. Miira sodaa san baasee siyaasni dimokiraasiin dhugaa akka dhufu siyaasni hirmaachisummaa akka dhufuu fi awareness creation kana hubannoo bal'aa hawaasaa uumuu dhimma siyaasaa dhimma biyyaa isaa irratti akka uumu gochuu keessatti kanarratti hojjechuun ammoo dirqama hunda keenyaa ta'a waan jedhudha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa AMN irraa sagantaa kutaa afaan Oromoo irraa qophiin keenya waqtaawaa kana fakkaata ture keessattuu egaa paartileen siyaasaa yookaan paartileen morkattootaa biyya keessatti uummata bakka buune irra hidhanii socho'an yookaan hojjechaa jiranii guddina misooma biyya tokkoof akkasumas immoo nageenya itti fufaa ta'e biyya tokkoodhaaf shoorri isaan taphatan olaanaa akka ta'ee fi hirmaannaan isaanii baay'ee murteessaa akka ta'e marii keenya har'aatiin ilaalleetu kan jirru. Torban immoo dhimma biraa irratti xiyyeeffachuudhaan dhimma biraa qabannee kan dhiyaannu ta'a. Zuwaalan beenyaan ture waan nu daawwattaniif ulfaadhaa galatoomaa.